Namoonni hedduun keessan bilbila keessan fayyadamuun hojiiwwan hundaa'anii garaagaraa irraa qarshii hojjettanii garuu immoo yeroo isin qarshii aappii kana irratti hojjettan baafachuu barbaadan akkaawuntii peepaalii isin gaafachuudhaan isirreeksira ta'uu danda'a. Kanaafis viidiyoo korraa keessatti akkaataa ittiin peepaal akkaawuntii guutummaan guutuutti Itoophiyaa keessatti hojjechuu danda'u akkaataa ittiin banachuu dandeessan inni isinitti agarsiisuuf deema. Dursa garuu gara viidiyootti seenuun akkuma beekamu dursitanii viidiyoo kana ammuma laayikii akkasumas chaanaalii keenyaaf haaraa yoo taatan immoo sabiskiraayib gochuun haga xumuraatti hordofaa. Soo gara viidiyootti yommuu seennusi akkaawuntii PayPal Itoophiyaa keessatti hojjetu banachuudhaaf jalqaba irratti requirement yookaanis wantoota isinirraa eegaman yookaanis ulaagaa isin guutuu qabdan muraasatu jiru. Kanaaf jalqaba irratti ulaagaawwan kana isinitti hima. Isinis ulaagaawwan kana hundee isaa guutuu ni dandeessu yoo ta'e gara isteeppii sattiin akkaawuntii banuutti immoo dabartanii akkaawuntii PayPal seeraan hojjetu banachuu dandeessu jechuudha. Ulaagaa yookaanis requirement inni jalqabaanis email akkaawuntii yeroo dheeraa dura baname kan rekomandii ta'u guyyaa 3 haga 5 achitti PayPal akkaawuntii baname akkasumas illee kanaan dura akkaawuntii PayPal ittiin banuu kan yaadatoo qaba jechuudha. Inni lammaffaan immoo lakkoofsa bilbilaa kanaan dura akkaawuntii PayPal ittiin banuu hin yaalle ta'ullee qaba jechuudha. Inni biraan immoo adreesii UK kanan Telegram channel koo jala isiniif kaa'u jechuunis Telegram channel koo user isaa asirratti argaa jirtan yookaan screenshot isaa asirra isiniif kaa'ee jiru kana deemtanii join gochuudhaan erga viidiyoon kun gadhiifame adreesii UK kana waan isiniif gadhiisuu fi achi jala argatu jechuudha. Akkasumas inni biraan ammoo viidiyoo kana jalqabaatii haga xumuraatti osoo skipping godhanii ilaaluun illee dirqama yookaanis immoo requirementiiwwan jiran kana keessaa isa tokko jechuudha. Sababni isaas viidiyoo kana irra daddabarsitanii ilaaltu yoo ta'e wantoota ijoo waan isinitti himaa deemu kana waan hin hubanneef just mistake xiqqoodhaan akkaawuntiin keessan kun rejected ta'uu waan danda'uuf viidiyoo kana jalqabaa kaastanii haga xumuraatti akka hordoftan asumaan isinitti hima jechuudha. Viidiyoo guutuu argachuuf gara YouTube deemuudhaan Boonitek jettanii barreessuun search gochuun gara chaanaalii koo haala kana erga seentanii booddee chaanaalii koo subscribe hin goone yoo ta'e subscribe gochuudhaan mata duree viidiyoo jedhu jala haala kanaan seentanii viidiyoo tambineelii kanaan jiru daawwachuu dandeessu.